Hayyee, daawwattoota keenya, akkam jirtu? Kuni Horn Conversationidha. Horn Conversationiin akkuma beektu bakka itti hayyoonnii fi namoonni siyaasaa dhiyaatanitti yaada isaanii kennatanidha. Har'a keessummaa addaa tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya har'a Obbo Taayyee Danda'aa Araddooti. Obbo Taayyeen akkuma hundi keessanuu beektanii umurii ijoollummaatii kaasee nama qabsoo Oromoo keessatti yeroo baay'ee turedha. Achiis immoo darbee rimiddii erga jijjiiramni mootummaa Addawaawii iddoodhaa ka'ee mootummaa kan biraan bakka qabate rimiddii aangoo tokko tokko irratti hojjetaa ture. Isanni qabsoo Oromoo keessatti taasisaa ture booddee adadaan waan itti dhufnuuf hojii isaa gamanumaan lafanni irra ramadamee hojjetaa ture waan tokko tokko isin yaadachiisa. Onkoloolessa 2017 hanga Adoolessa 2018tti Biiroo Haqaa Oromiyaa irratti dubbi himaa ta'ee tajaajileera. Adoolessa 2018 hanga Fulbaana 2018tti ammas dubbi himaa abbaa alangaa federaalaa ta'ee tajaajileera. Onkoloolessa 2018 hamma Fulbaana 2021tti immoo waajjira ODP, paartii isa booddee Biltsiginnaa ta'ee yookaan immoo PP ta'ee, dubbi himaa ta'ee tajaajileera. Achirrattis Onkoloolessa 2021 irraa kaasee hanga Muddee 2023tti immoo ministeer deetaa Ministeera Nagaa, damee dhimma ijaarsa biyyaa fi waliigaltee biyyaalessaarraa tajaajilaa tureera. Hamma aangoo sana waldhabdeedhaan gadhiisee hidhamee mana hidhaa seenuutti. Jireenya Obbo Taayyee isa kaan booddee gaaffiif deebiidhaan waan uwwisa kenninuu fi hammanumaan yoon Taayyee beeksise hin ga'a jedhee tan yaada. Taayyee, baga nagaadhaan gara Horn Conversation dhufte. Ayyee, isinis baga nagaan nu eegdanii na affeeruu keessaniif illee galatooma. Baay'ee gaarii, galatoomi Taayyee. Mee akkuma seensaaf ta'uu fi ati gaa biyya jirta, biyyuma sana itti waan baay'ee dabarsite. Biyyi maal keessa jirti? Mee akkamittiin jira biyyi, Taayyee, dimshaashumatti? Waliigalaan olaalamu amma wanni biyyi keenya keessa jiru bara kamiyyuu caalaa bara hamaadha jedhamee ilaalamuu danda'a. Nageenyi hin jiru, qarqaraa haga qarqaraatitti namni karaa deemuun butamaa, bahanii galuun yaaddoodha. Baay'ee rakkoodha nagaa wal qabateeti. Diinagdeenis akka namuu beeku dugdaa citee lafarra foqoquu jira. Namni baay'een hojii hin qabu. Ka hojii qabus wanni inni argatu nyaatee buluuf isan gahu. So rakkoon nageenyaa kanatti dabalatee diinagdeen baay'ee akka malee hammaatee jira ka jedhu. Hundaa ol ammoo wanni amma hannaan wal qabatu kun gaafa adda waa'ee sanuu hanni jira, wanni sun rakkoodha jedhamee qabsoon godhame. Amma wanni sun dachaa shan, dachaa ja'a ol dabalee hanna wanni jedhan kun waan seeraan tumamee akka raawwatamu gubbaadhaa qajeelfamni kenname fakkaata jechuudha. Bakki hanni hin jirre hin jiru, hin dhokfamu, hin hatama. So dimokiraasiin, bulchiinsi, haqi gaafa Adwaayii san caala duubatti mucucaatee rakkoo keessa jira biyyi kuni. Waliigalatti roorroonis gadadoonis kaleessa caalaa hammaateeti jechuudha ka jiru har'a. Baay'ee gaarii. Akkuma seensaaf nuuf ta'uu fi gadi fageenya isaa booddee si gaafachuun koon of waan tokko tokko fakkeenya fudhadhee. Mee gara adeemsa siyaasaa kan keetiitti deebina, kan dhuunfaa keetiitti. Siyaasa ijaaramaatti yoom seente ati, Taayyee? Paartii politiksii jechuu kooti. Yaa, paartii politiksii hafuura isaa kan nu dhaqqabee gaafa high schoolii jirru. Barri suni bara 1992 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti yeroo bosonni Baalee faa Gujii faa gubatu suni, wanni suni fincila barattootaa bakka bakkaatti kaasee ture. Nus ijoolleen nu biraa yuunivarsiitii galan jiru, hangaafas kutaa 11. So gaafas irraa kaaneeti roorroon kun uummata keenya irratti hamaadha. So ABO jalatti gurmoofnee, ABOdhaan quba waliin qabnu, garuu ofumaa gurmoofnee haa barbaadnu jennee high schoolitti gurmaa'uu jalqabnee jechuudha ijoollee wajjin. Wanni suni 2013is fincilli barattootaa yuunivarsiitii Finfinnee irraa ka'e illee turee jira. Oromiyaa keessa bakka bal'aatti rakkoo geechise. Barataa Simee Tarrafaan jedhamu kan Maqaleetti ajjeefame tokko illee jira. Sunis xiiqii nutti uumee san wajjin wal qabatee gurmaa'ina sana gara tokko jajjabeessaatuma itti dhufne. 94 immoo yuunivarsiitii Finfinneen seenee, gaafan dhufee yuunivarsiitii dhufuu ijoolleen waan kana gugurmeessan achi jiru. Jennataan Aciisu, Alamaayyoo Garbaafaa namni jedhaman turanii jiru. Namni baay'eedha gaafas. Yaa'u namni garii nama biyya keessa waan jiruufu maqaa dhadha'uun gaarii miti. So ani bakka bu'aa barattoota freshii ta'eetiin koree dallaa keessatti ijaaramee akkasumatti keessa deemaa dhannee bara 1996 ammoo yeroo dhimma jijjiirama magaalaa Finfinneetiin wal qabatee Finfinneen Adaamaa dhaqxu gaafa jedhaman san achumatti gurmaa'ina keenyaan fincilli ka'ee, fincila sanii wal qabatee hidhamnee, achi booda immoo hidhaa ji'a tokko turree gaafa baanu ijoollee nama 42 ijaareetan mataa kiyyaan qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo dabalamuuf fuudhee gara bahaa kana deemee ture. So wanni achi dhaqnee akka yaadnetti hin taane, achi booda gara hidhaa dhufnee akkanatti seenne jechuu kiyya. Baay'ee gaarii. Maaliif murteessite Adda Bilisummaa Oromoo seenuu? Guyyaa suni wanni nuyi dhageeffannu sirbi jira. Sirba waan qabsoo Oromoo kana leellisan. Eebbisaa Addunyaa faan dhaggeeffannaa, Umar Suleemaan faan dhaggeeffannaa, Ilfinesh Qannoo faan dhaggeeffannaa. Wanni suni miira dargaggummaatiinis walitti dabalamee, ammoo wanni qe'eetti arginus bilisummaan hin jiru. Akka fedhan deemuun, akka fedhan dubbachuun rakkina ture. Ijoolleen nuyi hiriyoonni nu yuunivarsiitiidhaa qabnus rakkina Oromoo irra jiru waan arganiif warri Finfinnee fa'aa dhaqanii keessa deemanii hidhaa Oromoo irra gahuu, ajjeecha Oromoo irra gahuu, saamicha Oromoo irra gahu kana warri nutti himan jiru. Addi Bilisummaa Oromoo immoo roorroo kana falmaa jira. So qaama roorroo kana falmu ta'uutu nurra jira jenneet karaa kanaan murteessine jechuudha. Galatoomi taayi. Mee egaa gaafa gara bahaa deemtu sanas hin hidhamtee, hidhaatti baay'ee deddeebitee, seenaa kee gabaabinaan BBC Afaan Oromoo Bitootessa 2024 maxxansee nu dubbisiiseera. Yennaan dogoggoruu baadhe marsaa duraa akkuma bara 1996 hidhamtee akka lakkoofsa Awurooppaatti jechuu kooti. Taanee 2011 yeroo lammaffaadhaaf, 2001 yeroo lammaffaadhaaf irra deebitee hidhamtee, marsaa sadaffaa erga OPDO seente 2018 irra deebitee hidhamtee, marsaa arfaffaa arfeessoo immoo erga Biltsiginnaadhaan wal dhabdee ammas deebitee hidhamte. Mana hidhaatti marsaa afur deddeebitee immoo dogoggoreera jechuun kana caalaa jira? Lakkoofsi dura kaafte suni 96n suni fi 2001n suni akka lakkoofsa Itoophiyaati. Kun akka lakkoofsa Awurooppaati kakaaftu 2018, 2023. Kanan dura sii kaase kan Yuunivarsiitii Finfinneetitti sababa magaalaa Finfinnee jijjiiramuu irraa ka'ee fincila gooneen ka ji'a tokko hidhamne jira. Isa wabiidhaan baaneet san booda kan nama gurmeessinee deemne hidhaan afran isa booda jechuudha. Suni akka shanaffaatti ilaaluu hin danda'ama. Magatiis guddaan qabu. 99s hidhaadha hoggaan bahee torban lamaaf hidhameen ture, fincilli wayii yuunivarsiitii keessatti ka'e. Tuni waan amma lakkaa'amtuu miti. So afran suni yoo akkasumatti qabame gaaruma. Tole. Baay'ee deddeebite jechuudhaafani mana hidhaatti. Manni hidhaa keessumatti haala biyya keenyaa keessatti wanta salphaa miti gaa, Taayyee, waan beekamudha. Baraa baratti immoo tarii garagara ta'uu danda'a. Manni hidhaa biyya sanatti siif maali? Deddeebi'uu keerraan kan ka'e siif manni hidhaa waliif maali, Taayyee? Ee, namni jaalatee hidhamu hin jiru. Manni hidhaa bakka namni filatus miti. Keessattuu immoo manni hidhaa Itoophiyaa keessa jiru waan keessi isaa mijataatii miti. Mirgaan wal qabatee, waanuma amma fedhii bu'uuratiin wal qabatee akka malee waan ulfaataadha. So nama baay'ee, nama baay'ee achi keessatti yaala dhabuudhaan, maal ta'uudhaan, nu biraa hiriyoonni keenya dhaanamuudhaan ka lubbuun darbe jira. Alamaayyoo Garbaa duratti siin jedhe, kuma lamaa fi kuma lamaa miti, 98 akka Itoophiyaatitti, yaa akka Faranjiititti jijjiiruu hin dandeecha. Sireerra odoo ciisuu rasaa isaanii dhahamee, achi immoo mana yaalaa dhaqee yaan dhahame miila kana waan ta'eef du'ee hin beeknu, achumatti du'e. Gaaddisaa Hirphaasaa kan jedhamu injinariingii waggaa shanaffaa 5 kiiloo ka ture numa biraa du'e. Ka duddaa cite reeba keessatti baay'ee jira. So kun hunduu achi keessatti hin laalta. Mana hidhaa afran kana keessa gaafa duraa dhaddacha shanaffaa jedhamutu ture. Dhaddacha shanaffaa kana nama Lu'uul Gabra Maariyaam jedhamu daanyaan gidduu. So case warra abaa'oo ta'ee isuman laala hundumaa. Namni kun akkaataan inni dubbii itti ilaalu hin dhedheeressa. Ragaa malee sitti hin muru, garuu case kee hin dheeressa. Yoo warri tikaa waggaa 10 si hidhuu barbaade, beellamumaan waggaa 10 turte jechuudha. Ragaa sobaa nama qindeessuun hin turre. Beellamuma si dheeressuu, beellamuma si dheeressuu, gaafa haga tikisii murteesse fixxee bilisa siin jedhan. Waggaa 10s, ja'as, torbas fixxee bahi siin jedhan. Jechuun bilisaa bahi siin jedhu. Garuu waggaa 10 hidhamuu jechuun amokkuroo waan jedhanii jira, san wajjin wanni sun hidhaa waggaa 15ti. Gaafa jalqabaa santu ture jechuudha. Marsaa lammaffaa gaafan deebi'u ammoo maaltu ture? Argitee, waan kanarratti paper eebbaa kanarratti hin barreessine. Nama waggaa 10s, waggaa 5s, waggaa 9s hidhanii bilisa hidhaniin kuni erga jiruun isaa badee booda, erga hamileen isaa cabee booda, ammoo ati bilisa jechuun maal? Inni ka beenyaallee hin kaffalamne, beenyaatti dhiisiti, tiraanispoortii ittiin galullee ani hin kennamne erga maatiin isaa faca'e ka jedhu kuni muuxannoo biyya biraatii wajjin wal qabsiisee waraqaa eebbaa kiyya achirratti hin barreesse. I don't know saniif haa ta'u, saniif ta'uu haa dhabu, gaafa lammata deebi'u maal godhanii, adeemsi ariifataa ture. Adeemsa ariifataa kanarratti immoo maal godhanii, nama si hin beekne ragaa qopheessanii warri tikaa Waan siin himachuu barbaadan san itti himanii mana murtii dhufee sitti raga jechuudha namni sin beekne. So amma sitti muranis han murteessu daanyaa miti. Ammas warrumti kaati. Qorannoo irratti namni Mogos Girmaa jedhamu isan na qorate Maakalawitti. Amantee amanuu baattee waggaa 10 sitti murama naan jedhe. Kissiin natti baname. Qoratu siin jedha. Qorataa poolisiin naan jedha. Sitti faradameeraa? Sitti faradama, bakka waggaa 10tu sitti faradamaa naan jedhe. Qorannoo irra jirra, ganaa mana murtii himanni hin dhiyaanne. Achi ragaan takkaan jiru, ragaan amansiisu hin turre, ragaa nama sobaa tokkollee fidanii isallee deebinee challenge goonee akka amansiisaan tahin wanni hubatamaa ture. Haa ta'u, waggaa 10 san natti mure manni murtii. Olan iyyadhee natti mirkaneesse. Sabbariin dhaqee natti mirkaneesse. Maal jennaan, waan badiin jiruuf odoon ta'in namni kun hagana hidhamuu qabaa jedhee waan warri murteesseef akkasitti. Wanni gaariin garuu maali? Gaafa san yoo ati balleessite jedhanii si shakkan, si malee namni fira kee nagayyuu gaafatu hin jiru. Namuun tokko haateetitti namni bu'u hin jiru. Obboleessa keetitti namni bu'u hin jiru. Hiriyaa keetitti namni bu'u hin jiru. Namni akka fedhe dhufee si gaafata. Abbaa balleesse jedhanii yaadan san yookaan abbaa dhimma irraa qaban san qofarratti xiyyeeffannoon ture. Amma gaafa miilana 2023 yookaan immoo 2016 akka Itoophiyaa kana gaafa hidhamu, maatii kiyya nama 28 akkaawuntii cufanii ji'a 8 rakkisan. Nama 28. Nama 28. Katakkaa anuu rakkoo akka hin qabne isaanuu beeku, hannaan wal qabatee wanni irratti wal lollee achi irratti booda laaluun akkuma jiru ta'ee jechuu kiyya. Qorannoon an qabamee torban 3tti dhume. Qorannoo waajjira poolisii. Namni kuni hannaa wajjin wal qabatee rakkoo keessa hin jiru, rakkoon itti hin jiru ka jedhu poolisiin fixa. Garuu immoo ji'a 8 guutuu uggurri mana baankii firoota kiyyaatii irraa hin kaane jechuudha. Kana qofa miti. Agartee, mana nama dhuunfaa yoo kireeffatte, yoo xiqqaate ji'a 3 si kennan kiraa dhagaa ati mana biraa barbaaddatutti. Maatii kiyya daa'ima waggaa 3 dabalatee ani hidhamee guyyaa sadaffaatti mana ari'anii bineensa jalatti darban. Wanni kun murtii du'aatiin gargarii miti. Nama jaatti du'a murteessan, anaaf du'a murteessan. Waan akkanaa kana bara Haile Sillaasee keessa ta'uusaa ani hin beeku. Jechuun nama mana hidhaa maal maal ka jedhu gaafas jalqabe waan ta'eef biyya kanatti san dura hin turre. So wanni silaa fooyya'uu qabu sadarkaa kanatti deebi'ee hammaate jechuudha. Experience kiyya irraa wanni kalaalu. Ammoo gaafa addawaayii sa'aatii 48 odoon guutiin mana murtii si dhiyeessu. Yeroo sadanuu dhiyaadhee jira. Har'a qabamee boru dhaqeera. Takka lama nan bulchine. Adeemsi mana murtii jallinni achi keessa jiru waan biraa ta'ee jechuudha. Processii siraa heeran taa'e san hin kabaju. Kun ji'a 5 odoo mana murtiitiin wallan agarsiisiin ukkaamsee na kaa'e. Ammoo lafti fagaateetii miti. Manni murtii Lidataadha. Ani Meeksikoon jira. Agartee? Firaan akka waliin garre. Hiriyaadhaan akka waliin garre. Abukaatoodhaan akka waliin garre. Ji'a 5n kana guutuu na ugguran. Kanaaf haalli mana hidhaa keessa jiru ka durirra ka ammaa baay'ee hammaataa akka ta'e kaasuu barbaadeeti jechuudha. Gaaffii dhumaa tokko, taa'ee waa'ee mana hidhaa bira ta'uu hin darbin, deddeebi'uu kee kanarraan kan ka'e, keessumatti iyyuu haalota atamma kaaftu kanaa wajjiniin, qabiinsa mana hidhaa keessa jiru, miidhama namaa arguurraan, namoota sitti dhiyaatan, namoota beektu arguurraan, jireenya kee irratti jijjiiramni inni fide jira jettee yaaddaa? Akkaataa itti addunyaa kana hubattu, waa'ee qabsoo Oromoo, waa'ee siyaasa biyya keenyaa akkaataa itti ilaaltu irratti deddeebiin mana hidhaa kun waan inni jijjiirama ilaalcha kee irratti fide, jireenya kee irratti fide jiraa gaafa laaltu? Wanni bu'uuraa biyya kana keessatti dimokiraasiin dhugaa lafa qabatee mirgi namoomaa kabajamuudha qaba. Wanni sun akka dhufuuf immoo gatiin feetellee taatu kaffalamuudha qaba. Yoo san hin ta'in biyyi tun biyya hin taatu. Ilmi namaa kabaji isaa agartee namoonni jedhan kun foon isatii miti. Tokko kabaja isaati. Lammaffaan yaada isaati. So kabaji namaa sarbamee, yaadni namaa ukkaamamee, biyya akkanaa kana keessatti ijoollee horachuuf deemnaa, ijoolleen keenyas ijoollee godhachuuf deemu. So biyya kana keessatti jijjiiramni bu'uuraa dhufuudha qaba. Ka jedhu ejjennoo akka qabatu si godha waan kana deebitee hoggaa argitu. Nama qeessi irraa buqqa'een argitaa. Dirra namaa kana amma dhiyoo kana torchariin erga Biltsiginnaan aangoo dhufe torchariin hin jiru. Kana sagalee ol fuunee dubbachuu dandeenyaa gaafa jedhan dhageenye turre. Garuu miilana gaafan achi seenee an personally waan duratti siin jedhe, namaan akka waliin garre, akka firan dubbifne, waan maatii kiyya irratti alatti godhame, wanni sunuu mataan isaa torchariidha. Fi ji'a 4 guutuu immoo kophaa kiyya mana keessa, mana tokkicha keessa kophaa taa'uun jira. San bira darbee miidhaan qaamaa, rukuttaa, waan akkasii anarratti hin taane. Garuu nama nafti qunca'e argee jira. Nama nafti qunca'e argee jira. Nama qeensi buqqa'e argee jira. Nama miilli cabe argee jira. Ammoo nama ajjeefame Samaraatti odoo dabaddabamu, nama miseensa hojjetaa insaa akka ture, maqaa Faannootiin nama shakkame, nama odoo rukutanuu ajjeefame. Ofiin agarree nan beeka nama akkasii akka jiru. So roorroon Maakalaawwiin silaa hin cufnaa, achi keessatti yakka raawwatame, namoomatu sarbame jedhame suni deebi'ee san daran hammaatee Meeksikootti gad siqe malee, gara Oromiyaa fa'aatti achi babal'ate malee, wanni duubatti argitee bakka duraa sanirraa wanni fooyya'e akka hin jirre argee jira jechuu kiyya. So kana gaafa argitu biyya kamuu keessa yeroo ta'etti roorroon turee jira. So biyya mirgi namaa itti kabajamu, biyya walqixxummaan itti eegamu, biyya namuu seeraa gadi itti ta'ee fi seera duratti walqixa itti ta'e namuu qabsumaan ijaarate. Kanaafuu waan akkanaa kana hadhaa kana gaafa argitu wanni kun bakka ta'etti dhaabbatee sirni diriiruudha qabaa. Kanaaf immoo gatii kaffaluun, gatiin ati kaffalaa turtes, gatiin boru kaffaltus akka sirrii ta'e si amansiisa jechuudha. Galatoomi, Taayi. Mee gara fuulduraatti tarkaanfannee waa'ee qabsoo qeerroo bara 2014 haga 2017 akka lakkoofsa Awurooppaatti turettan si ceesisa. Ati egaa 2016 keessa kan hidhaadhaa baate, akka lakkoofsa Awurooppaatti yeroo hiikamtu qabsoon qeerroo kuni bal'inaan Oromoo Protests jedhamee kan beekamu sadarkaa olaanaa irra gaheetu jira yeroo sana, yoon dogoggoruu baadhe. Gaafa hidhaadhaa baatee kana argitu miirri kee akkam ture? Maaltu sitti dhaga'ame, yaadattaa? Nan yaadadha. San dura gaafa dubbiin kun jalqabu Zuwaayii turre, Baatuu jedhan kana, mana hidhaa federaalaa achi jira. Jedduutti sosochiin siyaasaa qabbanaa'ee ture. Qabbanaa'ee ture, deebi'ee gaafa master planiin akka Itoophiyaatitti 2006 waan akkanaa kana akkam akka ta'u hin beeku, deebi'ee gaafas xinnoo dhoo'e immoo innis master planii dhiisne innaan deebi'ee qabbanaa'ee obbo Baqqalaa Garbaafaa wajjin turre gaafas achi in haasofna waan qabsoo kana. Qabsoon karaa nagayaa kun jabaachuu qabaa jedhan isaanis, obbo Baqqalaani. Anis qalbiin kiyya garas dhufee jira. Wanni yaa'u duraan sitti hime wanni tokko tokko jira. Akka yaannetti karaan hin lollenne suni baay'ee nun oofne. So qabsoo karaa nagaa kanarratti sirriitti ijaaramuun barbaachisaadha ka jedhu walaasaa'aa turre. Kanuma keessa qabsoon qeerroo kun oduma nuyi baatuu jirru jalqabee waan sodaachisaa, waan lafa sossoosu ta'uu argine. Sun gama tokkoon gammachuudha, gama tokkoon hamileedha, gama tokkoon immoo yaaddoo natti uume baay'isee. Wanni hamilee ta'e maalinni, dargaggeessi Oromoo sodaa injifatee, tokkummaa isaa jabeeffatee, sadarkaa sanitti harka duwwaa qawwee dura dhaabbachuun waan ajaa'iba ture, suni hamilee sitti ta'a. Ammoo humni sadarkaa sanitti siyaasa kana gurmaa'ee injifannoodhaan gahu jira moo hin jiruu an jedhu immoo yaaddoo ture jechuudha. Gaafani hidhaadhaa bahu yaa hiriyoonni baay'ee ture, Milkeessa faan hidhaattis na hordofaa turanii, Yuunivarsiitii Finfinneetti wal barree isaaniini namoonni akka Kabbadee Deessisaa fa'aa, Haayiluu Addunyaa fa'aas, namoonni baay'een jira hiriyoonni. Gaafan bahe baga si galchee gaafa namni dhufu wanni ani haasa'u ture maalinni, qabsoon kun akkamiin milkaa'aa ka jedhu yaada kaasat turre. Ani haa xiqqatu haa guddatu, wanni gurmaa'ina qabu OPDO kana wayyaan irraa fottoqsinee qabsoo Oromootitti yoo daballe malee fuuldura deemuu hin dandeenyu ka jedhu yaadan fide. Yaadni suni yeroo sunitti nama baay'ee jechuun an dinqas jira. Namni garii gariin abdii kutattee ka jedhus jira. Akkasii miti. Eega qabsoofne injifatuu qabna. Injifatuun immoo gurmaa'ina barbaachisa. Gurmaa'inni lafa qabate immoo ka milishaa lafaa qabu, ka caasaa bulchiinsaa lafaa qabu, ka inni nuu roorrifamaa jiru itti tolaan jiru nama innis. So jara kanaa hamilee itti goonee akkamitti fottoqsina ka jedhu yaada kana kaasaa turre. Dhuma yaada kana kaasnu ganna keessa Hagayya natti fakkaate, Lammaa fi Warqinan Muktaarii fi Asteer karaarraa qabanii fuulduratti as bahanii wanni sun dhufe. So qabsoo qeerroo gaafasii suni argitee dur namoota muraasa taaneet sanuu dhokanneet waa jajaaraa turre, ganda keessa dhokannee warra keenyattuu ni himnu baay'isoo. Warra keenyatti hin himnu, warri keenyas waan akkanaan godhina nuun jedhu san keessa ture. Amma ajandaan sun ajandaa nama hundaa ta'ee, ka haadhaa ta'ee, ka abbaa ta'ee, ka ilmaa ta'ee, jaartiin ulee qabattee dargaggeessa wajjin baatee gaafa sirbitu, gaafa waan kana viidiyoodhaan argitu, gaafa namni qawwee sodaachuu didee adda kennee fuuldura dhaabbatu gaafa kana laaltu, wanni sun argitee oolee bulee qabsoon dur qabsiifame sun ititee ititee sadarkaa sanitti onnee dhaluusaa argita. Akkuma siin jedhe immoo gama tokkoon yaaddoon gaafasuu turee jira jechuu kiyya. Yaa milkeessaan faan hin beeku, walii wajjin clearly irratti haasofne waan kana. Akkasi. Galatoomi Taayyee. Waa'ee OPDOtti nan deebi'a. Akka itti OPDOtti seente sin gaafadha. Erga baateeti egaa yeroo itti qabsoon qeerroo sadarkaa kanarra ga'e hirmaannaa gooteeti? Hirmaannaa godhee jira. Hirmaannaan ani godhe hirmaannaa yaadaati. Yaa bahee wajjin harka maradhee hin dhaabbanne. Garuu Feesbuukii nan banadhee, Feesbuukii tokko yaa 2011 nurraa cufanii sun yaa seenaa mataa isaa qaba. Feesbuukii kanarratti yaada barreessaan ture. Yaadni kun maali? Qabsoon Oromoo alaa keessaa ititu akka qabu. Wanni keessattuu waan amma kun abaluu ergamtuudha, abaluu maalii kan jedhu kana haa dhiifnu. Duulli tokko Lammaa irratti fa'aa akkuma Lammaan gooftaan keenya uummata jedheen wanni jalqabe jira. Wanni kun hin ta'u. Bakki inni dhaabbatee dubbataa jiru kuni diina jalaa. Silaa namni yoo gootummaan kennamuu irra jiraate nama kanaafi. Namni gaafa Keeniyaa gabbahee akkasitti promote godhamuu hin qabu. So as dhaabbatee namni akka lolu onnisiisuun, bira dhaabbachuun hin barbaachisa malee waan akkanaa godhuun hin barbaachisu ka jedhu, waan akkanaa walii wajjin tiimii taanee 2009rraa qabnee haga wanni injifannoon deebi'ee butame kun haga inni dhufutti hojjechaa turre. OBN kanallee bilisoomsaa jennee akkaataa keessa keessa deemnee, Lammaadhaan erga wal arganne booda, kun kun haa ta'u, kun kun hin ta'in jennee akkaataa itti haasa'aa turre, ofii keenyas baanee ifaa ifatti OPDO'n Wayyaanee diduu qaba. Maaliif miliyoona uummata miseensa miliyoona 4 baattanii akkamitti nama miseensa 300,000 qofa qabu wajjin maal taataniiti? Isin leencaa bar, akkamitti adurreen isinitti roorrisa jennee akkasitti barreessaa, akkasitti dubbachaa turre. Naa wanni sun effectiis uumee jira. So dargaggeessis waan poolisiif milishaa wal qabatus waan akkanaa kana sadarkaa sanitti namni qeerraa qabee akka tokkoomuu waan humni keenya danda'ee, waan qalbiin keenya yaade akka namni hamilee horatu hojjechaa turre jechuudha. Baay'ee gaarii. Mee gama gama keensi gaafadha Taayyee, namni garagaraa gamaa gama adda addaa fida waa'ee milkaa'ina qabsoo sanaa irratti. Sadarkaa inni itti milkaa'ee fi hammam akka inni milkaa'ee jechuudha. Yoo galma qabsoo Oromoo ilaalle wanta kan biraadha. Garuu sirna tokko buqqiseera sochiin sun. Akka namni hundumtuu beeku, namni qabsoon qeerroodhaa sirna hin buqqisne jedhu waan jiru natti hin fakkaatu. Buqqiseera. Akkamittiin danda'ame sun? Maa inni gamaa gammati qabdu? Isa yeroo siin siin jedha. Agartee, dubbii ijoon irraa baratamuu qabu kana jedhee nama nan. Wanni irraa baratamuu qabu. Sirni gaafas jiru suni ani keessa yaa rakkina inni namarraan gahus, haga inni jabaatus, securityn isaa hagam akka jabaatu, sirni diinagdee isaa hagam akka gahu baay'een quba qabaa. Akka malee jabaa ture. Garuu immoo Sirna akkasitti waggaa 27 guutuu lafatti hidda gadi fageeffate san qabsoon qeerroo buqqisee jira. Kana namni hin buqqifnee jedhu hin jiru. Namni bilisoomne ka jedhes kanarraa ka'eeti. Dhuguma wanni sun buqqa'eera. Akkamitti han kun ta'ee gaafa jettu, wanni afran tokko laalamuu irra jira. Tokkoffaan maal inni, hayyoonni Oromoo ka duraan bitaa mirga deemaa turanii bakka tokko dhufanii afaan tokko dubbatan. Hayyoonni Oromoo gaafas. Wanni kuni uummataaf hamileedha baay'ee. Waan kana beekuun gaariidha. Abaa'oo hin jenne, kafaa'oo hin jenne, maal hin jenne, namni hayyuu ta'e keessattuu warri ala jiru garaagarummaa itti dhiisanii waan interestii Oromooti irratti, interestii uummataati irratti tokkummaadhaan afaan tokkoon harka wal qabatanii waliin dubbatan. Tokko isa. Lammaffaan ammoo yaadni hayyoonni ijaaramanii kaasan kuni chaanaalii ittiin uummata dhaqqabu qabu. OMN miidiyaan jedhamu sun, social miidiyaan Facebook maal maal dabalatee wajjin jiru akkuma jiru ta'e, basically uummata keenya mana manatti rakkina Oromoo irra gahaa jiru, fedhii Oromoon qabu fi qabsoo Oromoon gochaa jiru namuu qe'ee qe'ee isaa taa'ee akka arguu danda'utti chaanaaliin sun argisiisee jira. Sadaffaa, dargaggeessi Oromoo, yaa keessatti dargaggeessi uummanni Oromoo immoo han ala jiru san keessa jirus hayyoota isaa dhagahee ergama hayyuun kennu, ergama qajeelfama achirraa dhufu dhaggeeffatee tokkummaa akka sibiilaa kan waraanni fedhe dhaamsuu hin dandeenye tokkummaa san tolfate. Cinaaksanii haga Beegitti, Moyaale irraa haga Kamiseetti, qarqara hundaa Oromoon afaan tokko dubbate. Kiristaana hin jenne, Islaama hin jenne, Waaqeffataa hin jenne, gosaan wal hin qoodne. Sana ammoo garuu eessaa dhufe? Ofii hin dhufne jechuudha. Kallattii hayyoonni kennaniin. Ofii tokko ta'anii fakkeenya ta'anitti uummataaf fakkeenya san uumanii sadaffaa irratti tokkummaa kana jechuudha ijoon dubbii. Afraffaan ammoo maalinni, Oromoon dhugaa isaa kana qabatee obboleewwan isaa wajjin hiriira tolfate. Argitee, walitti bu'iinsa dalgaa akka uumamu yeroo adda addaa yaalamaa ture. Sidaamaan akka achumatti wal loltuu, Amaaraan akka wal loltuu, Sumaaleen akka wal lolamuu wanni goggodhame, keessattuu Sumaalee fi Amaaraa wajjin Oromoon keessattuu gara dhumaa sanirra rakkoon akka ka'u yaalii guddaatu godhame. Waan argamu sani, waan mul'atu, waan hamaa sani. Haa ta'u garuu kallattiin hayyoonni kennanis, kallattiin hoggansi asii OPDO fa'aa biraayis dhufee, obbo Lammaa, pirezidaantii Lammaa fa'aa biraayis dhufee, wanni nus wajjin haasa'aa turre kun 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 kanaa fi kun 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 kanaaf jennee waliin haasofne. Wanni ijoon yaa borus iftaanis Lammaarraa himuun ani danda'u, Lammaan nama dhaggeeffataa, waan dhimma Oromooti irratti morma kenne yoo hin kennu. Wanna nuyi gaafas beeknu jechuudha. So waan itti himan amanee jennaan inuma raawwata. So walii wajjin haasofnee waan tolchine baay'ee qabna. So Oromoo wajjin, ollaa wajjin, obboleewwan wajjin qabsoon Oromoo tumsa horachuun immoo warra silaa jedduudha hacuucu sun bakka itti dhiphise jechuudha. So milkaa'inni suni dhimmoota kana afran qabateetti fuulduratti bahee, yaa injifannoon sun galma yaadame hin dhaqqabne, hedduutti hin butame, sun waan biraati. Garuu waan nan godha jedhe san hoggas godhee jira jechuudha. Humna silaa gatisa qabee jiru san ofirraa buqqisee jira. Nufna isa waa'ee butamuu qabsoo Oromootti gaaffii xumuraa tokkon si gaafadha utuu waan kana keessaa hin bahin. Egaa yeroo sana ati hirmaannaan kee guddaan akkuma atuu jettee social mediadhaan haa ta'u malee biyya keessa turte. Biyya keessa duwwaa jiraachuu miti, OPDOdhaanii hooggansa olaanaadhaan quba ol qabda. Keessaaf alaan waan jiru hin beektaa jechuu kooti. Hirmaannaa OPDOtiif qabsoo sana keessatti maal kennitaa taa'ii? Dhugaa dubbachuudhaaf, amma nami gari gariin waan suni ka xinneessu jiru. An akka kiyyatti utubaa milkaa'inaa amma afran duraan keenya san keessatti bakka guddaa qaba jedhee yaada. Maaliif bakka guddaa qaba? Keessattuu argitee duubarraa'uu hanqinuma fedhe haa qabaatu, OPDOn gaafa ammaa namni afaan Oromootiin barachaa dhufe, dhaloota qubee wanni jedhamu kuni, namni biraa achi hin jiru, KFO'n barsiisaa hin jiru, ABO'n barsiisaa hin jiru, namni waan kana godhu waanuma fedhe hanqinuma fedhe wajjinuu namni waan kana hojjetaa ture OPDOdha. Ijoolleen Oromoo curriculumii wal fakkaattu qarqara haga qarqaraatitti ka Booranaa argite gaafa 91 namni afaaniin sadarkaa wal dhaga'uu hin dandeenye irra gahee ture beeka. So hanqina fedhee haa qabaatu, achi keessatti tokkummaan kunuu jalaa akka ititu. Namni psychological makeupii walitti dhiyaatu akka qabaatu gochuu keessatti wanni bu'uura buuse jira. Sanii ol garuu gaafa Lammaa fi Warqinaan hooggansa fudhatanirraa qabee wanni Lammaan kallattiin gubbaa irraa kenne milishoota 230,000 leenjise gaafasi. Kallattiin leenjisa waan sanii kennamee fi isinii wabii nageenyaaf bilisummaa uummataati malee warra uummatatti roorrisuu miti. So qeerroon tuqinaa jedha. Jara kanaan. Poolisiin Oromiyaa akkatu argite warra uummatatti roorrisutti sadarkaa itti tokkosee hin beekama jechuudha. Gara uummataa godhe. Wanni kuni odoo gubbaarraa mataarraa qajeelfamni hin kennamini wanni kun hin ta'u. Hin ta'u. OPDOn odoo waan san hin doorsin godhini, keessattuu dhufaatii Lammaatii booda odoo wanni sun hin ta'ini, milishaan uummata qe'ee keessa qabee ari'ee aniisisus an ajjeesus hin dhabamu. Gaafas booda garuu wanni silaa harka gadi dheereffatee haga gandaatitti caasaa diriirfatee abbaa fedhe dhaqee achii fuudhu suni hin dhaabate. So qabsoon qeerroon achiin booda godhu argite kallattii tokkotti ta'e jechuudha. Qe'ee keessa poolisii ofirraa sodaachuun maal jechuun hin hafe jechuudha. Odeeffannoo walii kennuun maal jechuun hin hafe jechuudha. Warruma ala jiruufillee odeeffannoo tokko tokko namni baasaa ture OPDOma keessa warra jiru. Waan kana haaluun hin ta'u. Ammoo ka butamuu qabsoo Oromoo murni xiqqaan maafiyaan dhufe bute, ka wanni harkaa butame OPDO harkaayis baay'ee. Oromoo harkaa qofa miti. OPDOma wannoo ta'e harkaahuu butamee murni kaleessa security faa ta'ee maal godhee nama rukuchiisaa, nama tumsiisaa, nama hiisisaa ture fuudhee dhufee butee warra naatoo uummataa qabu kaan ari'ee baasee, kaan ammoo achumatti moggeesse. Sun akkamitti ta'ee maaliin hin jedhu booda laaluu hin dandeenya. Naanna'ee naanna'ee amma waan OPDOn godhe suni OPDOn homaa hin goone warri jedhu, anatti namni yaadni isaa kabajamaa ta'e, OPDOn qabsoo Oromoo keessatti qooda qaba. Qoodni sun xiqqaa miti jedhee nama naan. Galatoomi. Akkan si hubadhetti namni hundumtuu qooda mataasaa qaba. OPDOnis qooda mataasaa qaba. Amma warri achi booddana keessumatti of tuulummaa guddaadhaan dubbatan tokko tokko jiru. Hunduma isaayyuu nutu jalqabaa amma dhumaatti raawwate kan jedhu. Kaan immoo tasumayyuu qooda hin qabanii warra OPDO kan jedhutu jira. Gidduu kana jira qoodni OPDO jette yoon si hubadheera ta'e miti taa'ii. Dubbiin akkana laali. OPDO'n gaafa dura tolfamu Oromoodhaaf haa ta'uu jedhamee hin taane. Oromoon maal rakkate ammoo maal barbaada ka jedhu namni yaadee ijaare hin jiru. TPLF'n ofiif tolfate. Gaafa dura dhufu suni warra qabsaa'e irratti miidhaa geessisu gurguddaa qaba. Kan nama hiisise warra, kan nama ajjeesise warra, kan nama saamsise warra, kana namni haalu hin jiru. Garuu deemsa dheeraa dhufne kana keessatti qubee akka tolche isaanii miti, abbaan biraa tolchee gaafa fide isa lafatti qabsiisuun isaanii incidentally, itti yaadamee odoo hin ta'in incidentally, wanni silaa yaaduma godhame sun oolee bulee oolee bulee kan isaan tolchan sun oolee bulee waan dhale qaba. Gara dhumaa kana immoo OPDO'n ofiifuu hooggansa gaafa jijjiirate irraa qabee lakkii jedhee ajaja didee jira. Ajaja diduun sun immoo qabsoo qe'ee keessaa oo'e saniif haguuggii uwwisa kennee jira ka jedhu jechuudha. Akkas malee nu qofaa namni biraan jiru kan jedhu suni kijiba. Ammoo jarri homaa keessaan qaban jechuunis sirriin ta'u jechuudha. Baay'ee gaarii. Amma gara siyaasa OPDOtii fi hundeeffama biltsiginnaattan si dabarsa. Achirrattan hirmaannaa keessi gaafadha taa'ee. Muuziqaa ce'umsaa. Ayyee, daawwattoota keenya, deebineerraa. Waan nu daawwachaa jirtaniif galatooma. Amma waa'ee siyaasa OPDO, booddee immoo ODP ta'ee achii immoo biltsiginnaatti jijjiirame itti seenna. Sila taa'ee yeroo waa'ee mana hidhaatii ba'uutii fi hiriyoonni dhufanii si gaafachuu yeroo kaaftu, OPDOtti makamanii OPDO ergamtummaa TPLF jalaa baasuun murteessaa akka ta'ee fi dhimma Oromootiif akka inni ooluu danda'u gochuun gaariidha kan jedhu dhiyeessee, kan ajaa'ibamanis turaniiru naan jettee turte. Suni gaa yaadadha. Booddee garuu itti seentee atiyyuu miseensa taatee, hamma dubbi himaa taatee, achirraa dabartee akkan sila seensa irratti ibse bakka garagaraatti ramadamtee paartii kanaaf akka hojjetaa turte hin beekama. Maaf itti seenuuf murteessite, Taayyee? Baay'ee gaariidha. Yaa, akkuma dura siin jedhe, qabsoon keenya gaafas xiiqii fi aarii qaba. Ammoo gurmaa'ina hin qabu. Qabsoon ammoo milkaa'uu ka danda'u gurmaa'inaani. Han jedhu mari'an. Nama 10 taanee waajjira, of course, bara 2009 akka Itoophiyaatitti kan milkeessaan faan illee kabbeen faan illee keessa jiru, Darajjee Garafaa tokkos jira. Nama 10 walitti maal haa goonu, qabsoo kana qeerroon asiin akkana godhu jira. Gaheen keenya immoo maali, maal goonuu, akkam goonuu jennee mari'annee yaada OPDO haa seennu jedhu akkas. Maaliif seennaa, mootummaa jiguu deemu maa baraarraa jedhan. Namni kaase jira, Gammadaa Olaanaa nama jedhamu kaase, kan wajjin turre innis. Mootummaa jiguu deemu maa baraarraa jennaani, gaafii ijoon maali ka jedhu kaafne. Qabsooftee qabsaa'uu qofti galma miti. So qabsooftee aangoo ittiin gaafii uummataa deebiftuu qabachuu qabda. Aangoo ittiin haqi dhugoomu, aangoo ittiin bilisummaa fidduu fi bilisummaa tiksitu, aangoo ittiin fayyadamummaa diinagdee uummataa mirkaneessitu. Aangoon kun dhufuu qaba. Kun immoo akkanumaan bakkuma ta'e jechuutti dhufee sirratti hin kufu. Gurmooftee fudhachuu qabda. So gurmuu kana ka qabu OPDO dha amma. So OPDO'n immoo hooggansa jijjiirratee jira. Adeemsi isaa garuu uummataati hoggaa arginu. Pireezidaantii Lammaan fa'aan waan godhaa turan argaa turre. So sanirraa kaanee teenyee mari'anne jechuudha, guyyaa guutuu mari'achaa oollee, at the end of the day haaseen nunnee namni kurnanuu wajjumaan walii gala. Walii gallee, yoo mootummaan kun kufes, yoo mootummaan kun itti fufes, akkaataan ittiin aangoon argamuu danda'u OPDO irra ni jennee walii gallee achiin seenuuf murteessinee. So Lammaa argachuudhaaf yaalii adda addaa gochaa turre. Yaalii dheeraa goonee ji'a 5 booda akka ta'etti fullaane jechuudha. Erga Lammaadhaan wal arginee, Lammaa wajjin waan qabnu, waan yaannu itti himne booda, innis yaada keenya erga endorse godhe booda, bakka si wajjin deemnaa, si wajjin hojjenna innee walii gallee achumaan itti deemne. Gaafas hin seenne, nuyi aluma teenyee hojii itti fufnee, bara 2009 akka Itoophiyaatitti bara guutuu alumarraa qabsoo gochaa, OPDO deeggaraa, yaada OPDO deeggaru gochaa, yaada immoo akkan duratti siin jedhe qabsoo keenya haan alaatiifan keessaa akkaataa inni itti walitti hidhamuu danda'u irratti quunnamtii qabnuunis karaa keessaa fi alarrattis baanee miidiyaadhaan hojjechaa, torban lama lamaan immoo xiqqaate akka think tank groupii wayiititti yaada waan haala xiinxallee maaltu itti aana waan jedhu irratti walii wajjin haasa'aa, halkan fa'aa otoo rafiin gaafa bullu jira wajjin ilillii kana fooqii kurnaffaarra guyyaa baay'ee achi bullee jirra. Fatiyaan takka jirti, Milkeessaan jira, namni nuyi gara nama shanii jechuudha. Namni shan karaatti nu bira harca'e, dhuma deemnu, dhuma deemnu, dhuma deemnu, yeroo milkaa'uu dhabnaan karaatti nu bira harca'ee hafee, nu ijjee shan guutuu dhamaaneet karaa Fatiyaatiin pirezidaantii Lammaa argannee, achii booda Lammaadhaan gaafa wal arganne hamilee isiin argannee, halkanii guyyaa waa yaannu keessa keessas ifattis hojjechaa akkasitti seennee jechuudha. Erga Lammaa argattanii OPDO taatan jechuudha taa'i. Ee, jechuun duraan hin taane inni alatti murteessine. Tole. Aga Lammaadhaan wal arginee, yaada isaa arginee, yaada keenya endorse goonaan achumaan OPDO taane. Baay'ee Gaafasuu gaarii. Waraqatan fudhanne, yaadan taane malee waraqatan fudhanne. Waraqata ka fudhanne Onkololeessa bara 2010 gaafa muudama nuu kennan san. Baay'ee gaarii. Egaa ati adeemsi ati qabdu, muuxannoon ati qabdu isa dura OPDO-dhaa wajjiniin miti yookaan immoo paartii OPDO fakkaatu wajjiniin miti. Muuxannoon kee hamma sanayyuu Adda Bilisummaa Oromootii wajjinii, achii mana hidhaa seente. Hamma sanas immoo yuunivarsiitii seentee seera baratteetu baate. Akkaataa itti OPDO'n uumame immoo hubannaa gadi fagaataadha qabda. Hin beektaa jechuudha. Akka inni kaayyoo Oromootiif hin uumamne hin beekta. Garuu amma waan tokko natti himteetta. Ijaaramaan isadha. Waa kan harkaa qabu isadha. Aangoodhaan, aangoo inni sila jette uummata aangoodhaan qaqqabsiisuuf kan jedhuttan fudhadha. Aangoodhaan nu qaqqabsiisuuf kan danda'u humna ijaaramaa biyya keessa jiru kanadha kan jedhu sirkaa fudhadheera. Haa ta'uutii garuu dugda duubeen isaa maal akka ta'e gadi fageenyaan beektaa siin jechuu kooti. Siyaasa biyya sanaas hamma ta'ee hin beektaa, waa'ee seera biyya sanaas hin beektaa, mana hidhaa isaa lixxee argiteetta, wanta baay'ee waan biyya sana jiru beekta. Wanti si gaafachuu barbaade, seenuuf dhiisuudhaan alatti, OPDO seenuuf dhiisuun alatti, akka jaarmiyaatti mul'ata isaas gaafa laaltu, ijaarsa isaas gaafa laaltu, sagantaa siyaasaa isaas gaafa laaltu, gam tokkoon isa naa kaa'iiti, gam kan biraadhaan immoo hawwii bilisummaa Oromoon qabu gaafa ilaaltu, rakkoo walxaxaa seenaa biyya sanaas immoo gaafa ilaaltu, OPDOdhaaf akka jaarmiyaatti gamaa gamni ati qabdu maa inni taayye? Isa yeroo sanaa si gaafadha, sammaa miti, isa butame, waa'ee butamuus miti. Gamaa gamuma ati OPDOdhaaf akka jaarmiyaa siyaasaatti qabdu maa inni? Isa waa'ee ergamtummaa maal maalii miti. Garuu Sagantaa siyaasaa isaa, akkaataa inni itti uumame, ijaarsa isaa bira geessees ilaaltee itti seenuufis murteessitee, kana gam tokkoon naa qabadhuuti, gama kan biraadhaan immoo rakkoo biyya sana keessa jiru, rakkoo biyya Itoophiyaadhaa hin beektaa hamma ta'e, hawwii bilisummaa uummata keenyaa immoo beekta. Kana keessatti gaafa OPDO ilaaltu, miijanarra keessee ilaaltu, yeroo sanatti jechuu kooti, gamaa gammi kee maal ture waa'ee OPDO? Argitee, dhugaadhaan walitti haasa'uun gaarii. Ani akkan siin jedhe hidhannoodhaan loluudhaa fi bara 1996 nama 42 gurmeessee gaara ba'e. Wanni dhaqnee achitti arginee akka nuyi fagoodhaa yaadne san hin turre. Adda Bilisummaa Oromoo jechuu keeti. Adda Bilisummaa Oromoo waggaadhaan yaa'u zirzirii keessa isaa baay'een barbaachisu. Barbaachisu. Akka eegne san hin taane wanni sun. Ka bakka biraatis hin laalta, amma yaa'u gurmaa'ina adda addaa jira. Wanni ati ittiin quufne baay'ee jira. Kaanis kaanis gaafa laaltu jechuudha. Personally, wanni fundamental shift mataa kiyya keessatti fide maalinni, bara 2003 akka Itoophiyaatitti yeroo jijjiiramaa fi maal jedhamee ABO keessatti rakkoon dhalate sanii hidhamaan Oromoo kun wal lole. Zuwaayitti wal lole. Mana hidhaatti jechuudha. Zuwaay mana hidhaa keessa wal lole. Wal lolee maal godhee bakka sadiitti wal qoode. ABOn takka ta warra abaluuti, ABOn takka immoo ta warra abaluuti. Nummoo warra abaluu maal achi keessa goonaa ka jedhu, yaa'u maqaan hin bareedu waan akkasii yoo jette jechuudha. So amma wayyaanee teechisanii wayyaanee irratti walii matan. Waan akka malee fokkisu jechuudha. Amma namichi OPDO tokko immoo jira, musinnaadhaan hidhame. Himannaa mana keessaa kanatti warri kuni, warri kalee waliin duuna jedhee manaa bahee, akkanatti waan akkanaa wal godhuun isaanii baay'een salfadhee. Ammoo wanni isaan godhan kun isaan laallata malee Oromoo bakka hin bu'u jedha. Because wanni waan nama tuffachiisaati. So discipline irra wayyinnaa wanni kun hin jedhu tokko achitti ilaalee. Hanqinuma yaadaa, hanqinuma kaayoo maal fedhee hoo qabaate. Tokko kan. Lammaffaa immoo dubbii ofitti ilaaluun barbaadan always. Amma namni afaan keenya hin beekne, namni kiiloomeetira fagoo nurraa jiru, nama keenya dhufee manaa malammalate gaafa inni ergatu, nu maal taaneen nama keenya ka firooma itti qabnu, kan afaan isaa beeknu, maal taaneti keenya godhachuu dadhabne han jedhu kan ammoo nan gaafadhan. Always. Jabina warraati moo laafina keenya moo maali? Namni mana kee dhufee mana keeti. Ilma kee, intala kee yoo si jalaa fudhate yaadaan. Argite, wanni gochaa turre suni, abaarsi suni, abaarsi amma akkasumatti asiif achi moggaastee abaartu kun warraaf fayyada malee nuuf homaan godhu. Warraaf fayyada malee nuuf homaan godhu. Waan kana yuunivarsiitii keessatti illee kaasat ture. Odoo yuunivarsiitii hin bahin. Haa ta'u, naanna'ee naanna'ee wanni kuni maaliif jara harka kana jara kana harkaan fuune? Gurmaa'inni jira, kaayoo isaa immoo itti wayyeessina. Egaa harkaa fuunee hooggansa itti tolchine, achi jalatti yaada isaa, discipline isaa dhawaata tolchaa itti deemna. Kan hin taane immoo keessaa baasaa deemna. Wanni jalqaba irraa qabu sirriidha odoo hin ta'in. Warri kunuu waanuma isaanii fakkaanne urufumaa fudhatanii aan ofii godhatanii. Maaliif immoo keenya kana sirumaa isaan gaafas waan bibittinnaa'e waraana Dargii keessaa fuudhanii ijaaratanii. Immoo waan ijaarame kana akkuma ijaaramettu maa irraan fuune waan jedhu ka ture jechuudha. Gama tokkoon xiiqidha. Gama tokkoon immoo I think akka tarsiimootittis akkanatti ilaalamuun hin danda'ama waan jedhu irraa kaaneet mari'annee goone. Baay'ee namni amma tiimiin gaafas wajjin dhufne kun kaayoo isaatis ilaallee, ishuun guddaan humni kuni humna. So warra ittiin nu rukutu kana harkaa fuunee gara keenya yoo naannessine, jarri waan qabatee nu rukutu iyyuu hin qabu. So achii booda immoo waan biraa hin tolfannaa ka jedhu ture jechuudha. Galatoomi taa'ee. Yoo hamma fedhe meelataa ta'ee tolchinee qabsoo Oromootiif akka ta'u gochuu hin dandeenya kan jedhudha jechuudha. Baay'ee gaarii, gara fuulduraatti tarkaanfanna. OPDO erga seenteetii baay'ee ituu ati hin turin, lammaafaan aangoo qabachuutti milkaa'anii, naannoo irratti milkaa'anii turan waan ta'eef, waggaa 2 keessatti immoo waajjira raawwachiiftummaa sadarkaa olaanaa kan ta'e waajjira muummicha ministeeraa erga ga'anii booddee, nama ofii ergachiin ga'anii booddee, OPDO gara ODP'tti jijjiirutu dhalate. Egaa OPDO yeroo seenteeti maal akka inni ta'e hamma tokko natti himteetta. Kaayyoo maalii galmaan ga'uudhaa fi kan gara ODP'tti jijjiirtan? Amma gaa keessa turte waan ta'eef isin jedhees gaafadha. Maal achiif gochuudhaa fi OPDO kana gara ODP'tti akka inni ce'u kan taasifame? Haala yeroo sanaarraan si gaafadha. Maal raawwachiisuudhaaf kan kun ta'eef, maal yaadattameesa? Tokkoffaa, waanan duratti sii kaase laal. OPDO'n kun akka inni itti dhalate rakkina qaba. Rakkina fedhee haa qabaatu garuu nama keenyan gurmaa'ee jira. Waan kana achii fuunee haa sirreessinu, sirreessuu siin dandeenya ka jedhu yaadni turee jira nu bira. Wanni lammaafaa wajjin haasofnes kana. Rakkina baay'ee dhaaba kana keessa jira. Gaafa dubbiin kun akkaataa godhatee hin haaressina ka jedhu turee jira. So gaafii Oromoo Oromoon gama siyaasatiin qabu, dimokiraasii qabatamaa qe'ee isaa keessattis, akka biyyaatittis immoo akka dhaabbata isaatitti akka inni hirmaachuu danda'u fi humna haaraa fuunee gurmaa'ina isaa tolchinee, yaadama isaas yaada mo'ataa hin jedhamu, wanni barreeffame kaayoo san irratti wanni barreessinee lafa goone rakkina hin qabu, waanuma bareeda bareechi barraa'e. Wanni haqa mirkaneessuu achi jira, wanni olaantummaa seeraa achi keessa jira, wanni bilisummaadhaan wal qabatu jira, wanni dimokiraasii dhugaa lafa qabsiisuu achi jira, wanni fayyadamummaa diinagdee uummata kanaa akka dhaabbata isaatitti, akka qabeenya isaatitti mirkaneessuu achi keessa jira. Miidhama isarra gahellee akkaataa inni duubatti deebi'ee itti sirrachuu danda'u achi jira. Wanni gaafii lafoota adda addaa jajal'inaan fudhatame wajjin wal qabatee jiru jira. So gaafa waan kana goonu haasofneetuma kana goone. Ammoo maqaa kana, maqaan OPDO jedhamu kuni fokkina wajjin, waan fokkuu wajjin yeroo dheeraa wal qabatee ture. Abaarsa adda addaa irra geggeeffamaa ture. So maqaan kun rebrand ta'uutu irra jira. Maqaa kanaan nama deebinee mobilize gochuu, humna haaraa garana fiduun hin ta'u. So maqaan haaromuu qaba ka jedhus turee jira. Kanarraa kaaneet ODP OPDO irraa Haaressinee akkasitti yaanni jiru, yaanni gubbaarraan jiru kana ture jechuudha. Sanammoo yaa'u namni baay'een, namni ala jirus namni keessa jirus baay'ee jaalate gaafa san, gaafa maqaan kun dhufu. Alaabaa isaallee, asxaa isaa jechuudha, waan duraan ture san dhiifamee asxaan abbaa gadaa itti tolfamee, dhaadannoon isaallee yaada mo'ataa jedhamee waan akkanaa kanaan dhufee suni gaarumatti tolfame jennee amannee goone gaafas jechuufi. Baay'ee gaarii. Isuma yeroo siirraan si gaafadhaan isa duubbeerraan, hubannaa duubbeerraan dhufe ittaaneen si gaafadha. Achuman si tursa ammayyuu yeroodhuma sana keessa jechuudha. Yaadannoodhuma yeroo sanaan si gaafadha. Sagantaa siyaasaa jijjiirameera moo akkuma sanatti ijaarsi yoo koree giddu galeessaa, koree hojii raawwachiiftuu maal maal kan jedhamu namumatu jijjiirame moo caasaan itti jijjiirameera? Sagantaan siyaasaa hoo jijjiiramee ture? Sagantaan siyaasaa haaromee jira. Wanni gaafa sani dimokiraasii warraaqsaa, waan giddugaleessummaa dimokiraasii, waan akkan akkanaa ka jedhu, waan gaafa adda waa'ee hidhaa ture suni achi keessaa akka bahu godhamee jira. Sagantaan hoo dubbiftu hoomtutti nafnu. Sagantaan siyaasaa jira. Sagantaan diinagdee jira. Waan warraaqsa diinagdee jedhamu tokkos jalqabnee turre yoo yaadatte hedduutti. Wanni hawaasummaa barnootaan wal qabatu kuni waanuma bareeda barreessinee achii qabna. Sagantaa dhimma alaatii wajjin kan wal qabatus, hariiroo ollaa wajjin qabachuu qabnus, wanni sagantaadhaan wal qabatee bareechine bareedeetuma barraa'e sagantaan ODP. Homaa amma nuu galutti jechuufi sanirra wanni bareedu jiraachuu hin danda'a. Ka tolche nu miti. Garuu immoo wanni suni gaafa laallu, gaafa dubbifnu, disipiliiniin isaatis rakkoodha jennee ilaalle. Wanni koree giddugaleessatii fi koree hojii raawwachiiftuudhaan wal qabatu gaafasuma quuqamni uumamee jira. Jechuun gaafuma amma waan kana goonu jechuudha. Maaltu ture? Namni gahumsa koree hojii raawwachiiftuu fi hin qabne koree hojii raawwachiiftuu akka ta'u godhamee jira. Ka duraan takkaa koree giddugaleessatu ta'ee hin beekne, fakkeenyaaf Addisuu fi Shimallis koree giddugaleessaa ta'anii hin beekanii, takkittumaan koree giddugaleessaas gaafasuma ta'anii, gaafasuma immoo koree hojii raawwachiiftuu ta'an. Ijoollee kana haga isaan yaadan hin beekna, walii wajjin wal arginee jirra. Suni rakkina akka ta'e argineera tokko. Lammaffaa, akkaataan namni koree hojii raawwachiiftutti itti filame argite, namni islaamaa nam tokkichi keessa hin turre gaafa inni kun ta'u. Ammoo diversityn Oromiyaa keessa jiru eegamumatu irra jira. Gaafa jechuun gahumsi ilaallamuu qaba. Ijoon dubbii gahumsa. Ammoo namni gahumsa qabu, namni akka Umar Hussein faa qarqaratti hafee, hoggaama namni akka Addisuu, akka Shimallis faa katakkaa kanaan dura muuxannoo hojii akkasii hin qabne koree hojii raawwachiiftuu gaafa dhufu, kun rakkina akka ta'e arginee, namoota gaafa sanii alamuudha waajjira paartii an hoogganaa ture personally itti himeera. Maal inni wanni akkanaa? Tokkoffaa, maaliif gahumsaan hin ta'inii? Lammaffaa immoo, maal inni namni maal jedha gaafa akkanatti namni wal fakkaatu qofti achi guutee namni kaan immoo keessaa of dhabu? Kuni maal jechuudha? Ergaan isaa hin tolaayii ka jedhu gaafadhee ture. Yaa milkeessa wajjinis waan akkanaa kaafnee jirra. Haa ta'u, dhawaata keessa kaan baasanii kaan buusuu waan danda'amuuf, aangoon ka koree giddugaleessaa waan ta'eef, ittuma deemama hin sirra ta'inneetuma itti deemne malee jallinni bakka san akka ture arginee jirra jechuudha. Baay'ee gaarii. Ammas achuman si tursa. Hooggansi gaa yeroo sana jijjiirameera amma. Ittaanee si gaafadha waa'ee jijjiiraa hooggansaa Lammaan Abiyyiif dhiisee deemu sana. Amma gaa Lammaan pirezidantummaa dhumarra jira yeroo sanaa. Abiyyi garuu hoogganaa OPDO ta'eera, muummicha ministiraas ta'eera. Yeroo namni recruited ta'ee koree hojii raawwachiiftuu keessa galu, yeroo koree giddugaleessaa keessa galfamu, hirmaannaan jara kana lamaanii akkamittiin ibsama? Ati maal maal taajjabde? Isuma yeroo sanaan si gaafadha. Honestly, waan kana namni dhiyeenyaan jala bu'aa ture Milkeessaadha. An amma gaafas waajjira abbaa alangaa federaalaan ture. Ganaa ji'a 2 wajjin guunne beek, ji'uma 2 achi ture. Gaafa adeemsa yaa'ii OPDO kan gara ODP'tti ceesisee kana. Maaltu ta'ee maalti hin ta'inii ani qarqaruma hin jira, hin beeku. Badaa hubannaan qabdu. Badaa hubannaan qabu. Wanni an beeku garuu maalinni, namni gaafa sanii waan kana tolche namni gaafa san waan kana tolche Adaanachii fi Addisuudha, waajjira paartii turanii. Addisuun ijaarsa baadiyyaarra ture. Addisuu, I think, akkasuma ijaarsa baadiyyaarra ture. Adaanachii waajjira sana hooggantii. Namoonni biraas Kaffiyaaloo Ayyaanaa faatu achi jira. Lammaan waan kana waan quba qabu se'u. Waanuma jara kennee itti dhiisanitti fakkaata. Garuu ani hin beeku. Personally ofii kiyya. Maaltu ta'e? Wanni ani achitti beeku garuu maalinni, eenyutu filamaa, eenyuun filamuu ka jedhu dura alatti dhumee akka seene nan beeka. Odeeffannoon boodarra argadheerraa jechuudha. So namni liistii san keessa hin jirre yoo eerame, namni harka baasee mormii irra kaasu, inni hattuudhaa, inni akkanaa jedhamee akka rukutamee keessaa bu'u hangodhu qopheeffamee, namni milikkinni itti kennamee duubarraa harka baasee milikkinni sun laalamee eeruun akkasitti kennamaa, dimokiraatawaa fakkeeffamaa akka akkasitti godhame nan beeka. Waan san immoo ka tolche orma waajjira paartiiti. Kan harka kennu Abiyyi, Lammaan kan waan quba qabu se'u. Milkeessanuu odoo Lammaan eeruu baate waan eeramu natti hin fakkaanne. Akkas. Baay'ee gaarii. Amma immoo hubannaa keessa duubarraan dhufeen si gaafadha. Amma gaa abdii OPDO irraa qabaattee itti seentee, gamaa gama kee kan dhuunfaa kan gurmuudhaan qabaataa turtan natti himteetta. Abdii maaliitiin OPDO irraa gara ODP'tti akka ce'umsi akka taasifamu akka godhames natti himteetta, itti dhiyeenyaan hamma beektu. Ergasii garuu turtee gaafa hubattu, ariitiidhaan OPDO irraa gara ODP'tti wanti godhame hubannaan kee isa amma jette irraa adda moo isuma kanadha? Booddeerra kan ati hubatteen jedha. Waan hubadhe qaba. Duubatti deebitee gaafa waa laaltu, rakkina amma jirurraa kaatee waan gaafas godhame suni maaliifii jettee gaafa laaltu wayii sitti argisiisa. Waa lama natti argisiisa wanni kun. Tokkoffaa, OPDO'n rakkina qabu hunda wajjinuu aadaa jaarmiyaa tolfatee ture. Akkaataa itti wal qeequu qabaa, akkaataa itti wal shuumuu qabaa, akkaataa itti wal buusuu qaba. So aadaa kana jeequun barbaachisa ture. Aadaa dhaabbataa san jeequun barbaachisa ture. Odoo jechuun hoo san jeequu baattee burjaajessuu hin dandeechu. So ODP wanni jedhamu kanaaf dhufe. Achii booda maaltu dhalatee jaarmiyaa san keessatti? OPDO dullattii wanna jedhamuu fi humna haaraa wanna jedhamu dhufe jechuudha. So achuma keessatti tokkummaa dhabe namni. Warra muuxannoo qabu kana warra waa silaa namatti himuu danda'u. Namni ani haaraa jedhe kun tuffatee dhiisa. Inumaa hin balaaleffate. Maqaa haaraa jedhamu, maqaa ODP jedhamu kanaan wanni kun dhufe tokko. So tokkummaan keessoo jaarmaa sanii hin jijjiirame. Hin diigame jechuudha. Wanni nuun jedhame maali? Kaayoon nu qabnu ODP'n gaafa dhufu rebrand ta'ee kaayoon isaatis haaromee akka Oromoo tolutti, of course biyya kanaafis humna uummata guddaa keessaa bahu waan ta'eef, dimokiraasii biyya kana keessatti dhugoomsuu akka danda'utti, sirna jabaa biyya kana keessatti ijaaruu akka danda'utti akkasitti dhufuu qaba jennee waan yaanneef wanni yaanne san. Wanni immoo duubatti deebinee gaafa laallu maalinni bu'uura isaa diiganii achuma keessatti kaaniin haaraa jechaa, kaaniin dullattii jechaa, akka namni tokko hin taane gochuudhaaf wanni achi keessatti tolfamee turee jira. Lammaffaan ammoo maalinni wanni identityidhaan wal qabatu jira. Biltsiginnaa ijaaruu fi deemtaa. So identity duraan jiru sun all of a sudden fuutee identity biraa itti gochuun hin ulfaata jechuudha. Kanaaf dura waan Oromoo maqaa dhahatu gootee inni transitioniidha. Odoo immoo innuu achirratti identity biraan horatiin achi fuutee biltsiginnaa galchuudhaaf hin salphata. Kanaaf akkasitti herreegaan godhamee natti fakkaata jechuudha booda yoo laalu. Galatoom, Taayyee, gaaffii xumuraa tokko si gaafadheetanii xiqqoo ishee dugda duubatti deebinee waa'ee jijjiirraa hooggansa OPDO hamma tokko si gaafadha. Wantin si gaafadhu, yeroo kana keessa yeroo Oromoo Protestiitiis kaasee, yeroo itti lammaafaan dhufanii aangoo qabatanii kaasee, vocabularyn OPDO iyyuu hin jijjiirame. Miidiyaan isaa hundumtuu wanti inni dubbatu hin jijjiirame. Waa'ee gaaffii Oromoo dubbatu, waa'ee gaaffii afaanii, Finfinnee, waan Oromoon harkaa qabu hunda dubbatu ture akka atuu yaadattu. Kan isiniinis namoota Oromoodhaaf dhimman hamma ta'e hawwates kanuma natti fakkaata. Garuu yeroo sana keessa, yeroo 2018 Abiyyi dhufee muummicha ministeeraa ta'u, dubbii inni dubbachuutti ka'e isa dura haasa'amurraa baay'ee fagaatee adeemeera. Fakkeenyaaf sabboontummaa Oromoo ifaan ifatti himachuun tureera, hadheessuun tureera. Seenaa biyya sanaa keessatti wanta xuraa'aa ta'e kaasanii akka fakkeenya gaariitti himachuutu dhufee. Kuni gam tokkoon jira siin jechuu kooti. Waan isinis dhageessan waan ta'eef yeroo sana achi hamma tokko si gaafachuuf, gaaffii tokko si gaafachuuf jedheetani. Gama biraadhaan immoo dhimmi nageenya Oromiyaa keessaa yeroo sana furmaata waaraa hin arganne, waa'een ABO'tiif waa'een WBOyyuu furmaata waaraa tokko hin arganne. Wantoonni kun gamasii gamana keessanii gaafa ilaaltan, nama kan biraatuun gaafadhee kana hin gaafadhu ture. Si taanaan kana gaafadha. Sababiin isaa qabsoo Oromootii wajjiniin firummaa ati qabdurraa, ABO keessa turteetta, adeemsi kee baay'ee dheeraa dhagatee ati Oromoodhaa wajjiniin baafte waan ta'eef. Isin hin yaaddessu ture wanti kun gaafa waa'een Oromiyaa akka kanattiin taa'ee, masaraa keessaa immoo afaanni akkasii kun, afaanni Oromoo qabsoo Oromoo xiqqeessu, qabsoo Oromoo ofirraa dhiibu kun gaafa dubbatamu isin hin yaaddessinee taa'e? Agartee, gaafa jijjiiramni kun dhufuudhaaf afaan irra gahu sanadii tokko qopheessaa turre. Nama shan taanee qopheessaa turre sanadii kana. Qabsoo Oromoo akkamitti qarqara irraa giddugaleessa finnaa ka jedhu ture sanadiin kun. Keessattuu dargaggeessa narrationii haaraa, of course re-narrate goonee waan hin jirre fiduu odoo hin ta'in. Gahee Oromoon ijaarsa biyya kanaa keessatti qabus laallee, miidhaa inni achi keessatti miidhames laallee, waan kana waliin qabnee akkamitti qarqara irraa gara giddu galeessaatti finnaa ka jedhu sanadii qopheessinee turre. Sanadii kana booda nurraa hataniiti Addisuuf Shimallis nutu qopheesse jedhanii Lammaa dhiyeeffatan. Dookumentii isin qopheessitan ofii fudhatanii kan keenya jedhanii sobanii. Ee. Hayyee. Akkasuma. Akkas godhan. Nama shan taanee qopheessinee, anaa, Milkeessaadhaa, Kabbadeedhaa, Haayiluu fi Darajjee Garafaati kan qopheessine. Jaraaf eenyu kenne, Addisuu fa'iif? Jechuun wal keessa daddabarsinaa mitiire. Sanadii an qopheessisiise mootummaa Tamasgeenan jedhamu, waajjira dargaggoo fi ispoortii hooggana gaafasi. Achumarraan argatan isaan nu taligan. Isa booda achii fuudhanii ari'anii lafatti balleessanii, gurbicha akka godhanii godhan hin beekan. Mootummaa Tamasgeenan jedhamu. So amma sabboonummaan Oromoo barbaachisaadha. Haa ta'u immoo gaafa dhimma siyaasaa jiddu galeessatti dhuftu waan sabaaf sablammiidhaan wajjin deemu, waan hundaafuu tolu, narrationiin keetiis bifa saniin qajeeluudha qaba. Of course, wanni nuyi qabsa'uu fi qabnus waan nuu malu yoo arganne hiree nama biraa miidhuu hin qabnu. Namni biraatis trust nu godhuu qaba. Ka jedhu turee jira. So achi hedduutti waan ammati kaaftu kuni sabboonummaan Oromoo iyyuu hin xinneesse. Ogaa jedhamu argitee, amma nama kiyya jettee amantu. Nama kiyya jettee amantu Oromoon kanarra guddaadha. Ani abbaa Afrikaatiyyuu, ani abbaa Itoophiyaatiyyuu jedhee odoo yaade irraa bareeda. Ganaa waanuma ofii qofaa achumatti haasa'uu irra hin jiru. Ol guddachuudha qaba. Ka ofii irraanfachuu qaba odoon ta'ini ka nama biraatu ajandaan kiyya jechuu qaba. Karaa sanitti hiikne jechuudha. Hiikoo hoggaatti kennu. Malee jibba qabsoo Oromootirraa nutti hin fakkaanne. Ammoo nama kanarraa nuyi amantii qabna. Gaafas. Amantii eessaa fuunee isan beeku ani fakkeenyaaf. Haga bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatitti wajjin taa'ee isan dubbifne. Garuu Lammaadhaan guyyaa lammaffaa wal agarru, kan namni amma namoonni amma siin jedhu kun wajjin Lammaa arganne kun hundumtuu, Lammaa amma qabsoo viidiyoo kana keessatti namni fuuldura mul'achuu jiru isin lamaanii. Isin lamaan gidduutti wal diddaa wayii yoo dhalate burjaajii guddaa keessa gallaan jedheen. Bara 2009 baay'ee jijjiiramni odoon dhufin fagoo. Lammaadhaan pirezidaant Lammaa teechisee akkanatti, Milkeessaan jira, nama baay'ee jira, nama shan taaneeti ana wajjin kana waan kana haasuuf. Ayi, sirriitti wal beekna. Naaf isa hedduutti rakkoon hin ka'u. Isa jechuun ana jechuudha nuun jedhe Lammaan. So nu Lammaa beekna, Lammaan isa beekaa. So eega Lammaan amanee jenneet Lammaa irraa kaanee amanne jechuudha. Takka argee hin beeku nama kana. Ammoo gaafan jalqaba argee, gaafan jalqaba fuulaa fuulatti taa'ee wajjin haasa'ee argee, gaafa sun hubadhe immoo. Wal argee keessan naa tursiiti. Isa nan tura. Innaa wanni as duubatti akka rakkinaatitti amma ofittuu kanan ilaalu. Maali? Argitee, mirqaanni miirri critically yaaduu si dhoowwa beek. Miirri gaafa san ture. Amma haasaa gaafa dura aangoo qabatu haasa'e Abiyyi, wanna baay'ee achi keessa jira. Olaantummaan seera jira. Hannarratti tarkaanfiin fudhatamuu qaba jedhee. Argite? Nagaan dhufuu qaba jedhee. Biyya sanitti. Fayyadamummaan walqixxaa dhufuu qaba jedhe. Haqi jiraachuu qaba jedhe. Bilisummaan namni argite wanni silaa ilmi namaa hin jaalataa. Value gurguddaa jedhame hunduu ka'ee jira. Kabiraa itti dhiisii, mormituu wanni jedhanii obboleewwan yaada addaa qabani malee diina miti jedhu. Amma namni ati kiyyeettu hoggaa inni akkanatti haasa'u inuma sitti tolaa miti ree? Garuu maal, inni wanni haasa'ame sun hunduu boodarra gaafa laallu kijiba. Ijoon dubbii maal isiin? Akkam fuuldura keessan dhaabbadhu hoggaa 70 beekaa jedhe haadha tiyya natti hime. Waan san haadha jaalata innee bira dabarre malee dubbiin sun maal jechuu akka ta'e nu hin galle. Dubbiin sun maal jechuudha? Namuu lataan irraa hin qabu, qabsoon isin jettan homaa gatii hin qabu, ana waaqan namuu dee. Because egaa ganamuma itti himame. Sirni ani geggeessuuf deemu immoo sirna mootiiti jedhe. Egaa waaqi si muude maal goota ree? Gaafatamummaa wayiituu hin qabu. Waan ofii feete goota jechuudha. Accountability namuutuu hin qabu. Wanni sun critical ture, ilaaluu hin dandeenye gaafa sannu. Naanna'ee naanna'ee wanni abaa'oo fa'aa wajjin rakkoon nageenyaa turee jira. Akkan siin jedhe immoo gaafa qabsoo san keessa turre. Rakkina achi keessatti argin irraa kaanee gaafii nama gaafatamu waan tokko tokko olaaltu akka deemuu qabutti, akka ijaaramuu qabutti wanni sun waan hin ta'inii fi xiqqoosi akka gaariitti hubachaan ture wanni gama saniin deemaa ture. Waanuma deebi'eetuma waanuma waa sakaaluu wayii nutti fakkaachaa ture. Garanaan ammoo warri humna qabu jira. Warri security qabu jira, warri diinagdee qabu jira, warri international connection qabu jira. Wanni kun immoo faallaa waan nu oofaa jirru kanaatti deema. TPLF jechuudha. So haala akkanaa kana keessatti waanuma san jabeessuu malee gamaa gamana jallachuun nama bishaan keessa odoo jiru argitee achi keessatti wannoo jijjiirrachuuti, farda horu waan ta'e jijjiirrachuuti, bakka itti jijjiirrachuu hin qabnetti dhaabbatee jijjiirrachuu hin dandeechuu sadarkaa jedhu akkasitti yaadaa turre malee waan san negatively hubachaa hin turre jechuu kiyya. Hayyee Taayyee, galatoomii. Amma gara jijjiirraa hooggansaa OPDO irratti taasifameettiin achi si deebita, xinnoosee waa'ee sanaan si gaafadha. Muuziqaa.